Namaatu wal jaalate Aye. dhalaadha wal jaalatanii akka malee wal jaalatan waliin deemanii garuu wal shakkan. Ayyee. Yaani akka waan isiin dhiiraa waliin firii taatee taphattuuti. Silkiinis ta'e qaamaanis silkiinis ta'e taphattuuti jechuudha. Wal shakkan. Kana wal shakkan keessattuu inni akka malee shakka. Duuba sheekha waliin shakkaa isii tan akkana shakkaa waliin deemuun akkamii ja'a? Shari'aa keessatti. Duraan dursee dubraa dardara wal jaalatan janjanaa afarsu jiran waliin haasawan yookaan agartee wal fuudhuudhaaf takkaa lama waliin jaanii wal gali walii galan oduma waliin haasawanii shakke gurbaan kun intala tana shakkiin keessa seente. Ikhwaanii waan takka beekaa intala takka dubbiftee fuudhuuf barbaaddee intala ati adaba qabdi jettu ta naamusa qabdi jettu dubbisi si jaaladhe sin fuudha jiin yoo walii galtan warra isaanii gaafatta warri yoo sii kenna ni fuuta muciyyoo tana jarri kun oduma wal janajjanuu oduma wal janajjanuu oduma wal afarsuu Isiin yookaa ka biraa tafarsiti innilleen yookaa ta biraa afarsa. Kastamara hedduu qaba. Leannahu ma wanni janjanaa tun hedduu. Namni tokkichi dubartii sadii afur shanfaa ta dubbisu qaba. Takka biyya Arabaatii, takka karaa Awurooppaa, takka karaa Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kaanaadaa kastamara hedduu qaba. Namni tokkichi. Isiilleen akkasuma kastamara hedduu qabdi gizee gartee haasoystu. Dubbiin gartee musiibaan waa jana janan tun musiibaa hamtu dubbii baddu. Ammaas haraaraa namatti taati. Ammallee ammaas naggada gam tokkoonis. Naggada. Naggada ajaa'ibaati. Ani kun kana maalii oofe. Isiinis kopha jana janti inni illee ni jana jana. Duuba gaa jarri lama gartee hattuu lama qarrii lama waliin muruu gartee uummanni joosan. Yookaan yoo isiin dhiira biraatis janajjanaa isii janajjante isa janajjante inni haasawa irraa argee waan takka takka gartee yoo shakkite yoo gartee shakkitee haasawaa waliin galin firraa dhiisi. Ni kakattiif waan kanatti hin jiru jettee. Kakattee yoo booche haasawa isiitii fi akkaataa isiirraa yoo sii galte nama takka shakkitee firraa fireena irraa qabi. Dhiisi. Lanna'u jarri lachuu wal beekan. Akkana beektaa dubbiin jana janaa tun waa jana janan tun hedduu hamtuudha. Gaaf tokko duuba gartee nama lama jaarsa jaarti. Jaarsa jaarti. Inni achiin ta'a isiinis asiin teessi. Isaan lachuu wal jana janan. Oduma wal jana jananiiti maqaa adda addaatiin seenan feesbuuka tunis maqaa isaan beektu isiillee maqaa isaa isiin beeku. Isiilleen hin beektu innilleen hin beeku. Asuma asitti wal jala jiran. Bika kanaatti wal agarru. Bika kanaatti wal agarru. Huccuu kanaa uffannu. Takkanaa kanaatti bika kanaatti bika kanaatti waliin jaan. Fixan waliin haasawan. Isiinis haajaan qaba jettee kutte innilleen kute. Bikka waliin jaan sani gizee dhufan kunoo tunis jaarti kunoo kunis jaarsa. Awoo harkaa fuudheetuma moobaayil cabsee tasaatis cabsee Toorchii jaanii xiqqoon takka jirti san harka kaa'ee uff obboleessoo tuni musiibaa jaanii isaan lachuu toobatan. Idan wanni waa jana janan tun haraaraa yoo gartee akkana bare namni ni bada. Dubraa fi dardaraas wanni gartee hedduu isinii dhaamnu haraaraa waa jana jantan tana dhiisa. Mee soomana kana sababaa goradhaatee xiqqoo hafuura irraa fudhadhaa baay'ee takka. Baay'ee takka booda ni irraanfattan jennee yaanna. Ni irraanfattan jennee yaanna. Sigalee wanni haraara namatti taati. Akka hashiishaati. Dhiini isii malee hin dalagu. Hanga egartee hani ruuhi jinni mintiqishoo hanga je'ee gartee xiqqoo oowwa gad lakkisu isiin gad lakkifti. Habiibii kiyya ittiin isiinis. Wanni habiibii hin galle. Wanni gartee hani amma dura jaantan gizee mana galan maal taate hargeysa taate. Ni hadhooyti. Tanaafuu jara keenya Waan ijaan wal hin arkinis oowwa wali gad lakkisuu kana dhiisaa, walirraa xiqqeessaa. Walirraa xiqqeessaa. Waan ijaan agarte, intala agartee akhlaaqa beektu yoo ijaan agarte, wajji haasawiiti gartee walii galiinii fuudhi. Tanaafuu yoo wal shakkitanis achuma ofirraa adda dhaabbadhaa. Tanaafuu gartee hedduu wal afarsuun tun khasaaraa guddoo fiddi.